ce'umsi baraa gara baraatti godhamu hiika akka qabaatu yaada haaraa fi tarkaanfataan dabaalamuu akka qabu muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed ibsan. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed paarkii Shaggar Addabaabaayii muummicha irratti argamu ergaa baga geessanii dabarsanii jiru. Boqonnaa haaraatti ce'uun keenya baga gammaddan jedhan. Bara haaraan dhalli namaa abdii haaraa humnaa fi yaada haaraan akka ka'uuf qoricha tokko ta'us dubbatanii jiru. Injifannoo argame irratti dhaabbannee hin fafnu gara injifannoo caalmaatti ce'uudhaaf ni tattaafannaas jedhanii jiru. Barri 2012 gaddaa fi gammachuun mormii fi salphinaan boonsaa fi qaaniin kan itti guutame tures jedhan dubbii isaaniitiin. Gootonni Itoophiyaa hanga lubbuu lama waan qaban fakkaatutti biyya isaaniitiif wareegama qaalii kaffaluus eeranii jiru. Yaa ta'uti Itoophiyaan cimina gootota ishee rakkoolee kamiyyuu darbuun har'a geessettis jedhaniiru. Qormaanni cimaan hedduun mudatus ogummaa fi malaan darbuun danda'ameeraas jedhan. Itoophiyaan biyya dukkanaaf hin jilbiiffanne biyya iftuu ummata jajjaboo fi lammiilee murannoo olaanaa qaban qabdiis jedhaniiru. Dukkana duuba ifatu qormaata duuba abdiitu adda ba'uu duuba walitti dhufeenyatu kufaatii booda ka'uutu jira jedhan Dr. Abiy Ahmed. Ce'umsi bara gara baraatti taasifamu hiikoo akka qabaatu yaadota moofaa bara moofaa waliin gaggeessine yaadota haaraa fi tarkaanfataadhaan dabaalamuu akka qabus dubbatanii jiru. Guutiinsa bishaan hidha haaromsaa marsaa jalqabaan milkeessuu dabalatee hojiileen hedduun bara itti milkaa'e ta'us eeranii jiru. Barri kun bara yaadnee itti milkeessinu kan eegallee itti xumurru nagaa waaraa itti argannu harka wal qabannee waliin ceenu yaa ta'us jedhaniiru. Abbootiin amantaa garaagaraa aadaa wal utubuu fi wal gargaaruu keenya cimee itti fufuu qabas jedhanii jiru. Bara haaraa 2013 sababeeffachuudhaan Paatriyaarkiin Ortodoksii Itoophiyaa Qulqulluun Abuna Maatiyaas, Pirezidaantii Mana Maree Ulamoota Itoophiyaa Muftii Hajii Omar Idris, Phaaphaasiin Kaatolikii Itoophiyaa Kaardinaal Qulqulluu Birhaane Yesuus Suraafelii fi barreessaan olaanaa waldaa amantoota wangeela Itoophiyaa Luba Darajjee Jambaruu ergaa baga geessanii dabarsanii jiru. Abbootiin amantaa ergaa isaaniin hojiin yaraan yeroo darbee deebi'ee akka hin uumamne wanti gaariin biyyaa fi lammii akka dhaalu akka amantaa isaaniitti hawwii gaarii ibsanii jiru. Paatriyaarkiin Ortodoksii Itoophiyaa Qulqulluu Abuna Maatiyaas ergaa isaaniin baga bara Yohaannis irraa gara bara Maatiyaasitti ceetanis jedhanii jiru. Pirezidaantiin Mana Maree Ulamoota Itoophiyaa Muftii Hajii Omar Idris ergaa baga geessanis dhaamanii jiru. Amala dhala namaa nu kenne kan hordofnu nu yaa taasisus jedhanii jiru. Phaaphaasiin Kaatolikii Itoophiyaa Kaardinaal Qulqulluu Birhaane Yesuus Suraafeel ergaa baga geessanis dabarsanii jiru. Ergaa isaaniin Rabbii bara haaraa si'aanuu kennu namoota waan gumaachuu fi kaayyoo barbaadamuuf akka ta'e dagachuu hin qabnus jedhanii jiru. Barreessaan olaanaan waldaa amantoota wangeela Itoophiyaa Luba Darajjee Jambaruun gama isaaniitiin ergaa baga geessanii dabarsanii jiru. Yakkoonni keessoo keenyaa mariin akka hiikamaniifis ibsanii jiru. Itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen wiilcharoota 300 qaama miidhamtootaaf arjoomanii jiru. Aadde Adaanech kabaja ayyaana bara haaraa sababeeffachuudhaan wiilcharoota dhaabbata Afrikaa for International Fund jedhamurraa argamee qaama miidhamtootaaf arjoomanii jiru. Hoolota ayyaana itti oolanis kennaniifii jiru. Qaama miidhamtoota sababa garaagaraan gara daandii irratti kufan kunuunsuu fi deeggaruun ga'ee qaama hundaa ta'us dubbatanii jiru. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee rakkoo dinagdee fi hawaasummaa qaama miidhamtootaa furuudhaaf xiyyeeffannoo kennee ni hojjetas jedhan. Qaama miidhamtoonni ogummaa garaagaraan yoo hojjetan qixa qaama guutuu bu'aa qabeessa ta'uun ni danda'anis jedhan itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen. Sirna deeggarsa kanarratti aangoonni mootummaa olaanoon garaagaraas argamanii jiru. Daawwattoota keenya oduun torbiyaarraaf qabanne kana fakkaata. Turtii keessaniif galanni keenya guddaadha. Barri bara nagaa, bara milkii, bara wanti itti yaadne hundi itti nu milkaa'u akka ta'u hawwii keenya. Nu waliin turuu keessaniif galanni keenya guddaadha. Ammas qophiin Addis Miidiyaa Neetwoork irraa afaan Oromoo akkuma itti fufeetti jira. Akka daawwattanis naffeerraa yeroo gaarii, ayyaana gaarii, bara gaarii.
biyyi kamiyyuu addunyaa irratti dirree diriiraa ta'e irra fiiganii ittiin mo'atan waan barbaadan san akka garaatti galmaan ga'an addunyaa irratti uumameen beeku. Biyyoonni kamiyyuu biyyoota gurguddaa kan ijaaruu danda'an seenaa isaanii keessatti bu'aa bayii keessa darbaniiti jechaadha. Nuti qabsoodhaaf yemmuu walitti qabamnu waadaa yemmuu gallu in qabsoofna jennee immoo murteeffannu bu'aa bayii jiru sana immoo annaadha. Malee teenyetuma qofa kan dhufu miti jechaadha. Waan hawwaneef qofa kan dhufu miti jechaadha. Ajandaa qabsoo keenyaa durarra ifa ta'uun hin barbaachisaa jechaadha. Karaan nuti centrism yookiin isa giddugaleessa hariiroodhaan isa giddugaleessa qabannee qabsoofnaa jennee kiliir goonee kan keenye sababni isaa maalinni finxaaleeyyirraa bilisa ta'e waa'een gaafii sabaas haa ta'u waa'een ijaarama biyyaa madaalli isaatiin ilaalamuu irra jiraata. Lamaanuu kan wal dhiitan akka wal dhiitan gochuudhaan uummata wal ficcisiisuu osoo hin taane walitti akka raaraman gochuu hin danda'ama. Kanaaf lamaan isaanii walitti finnee walitti araarsinee biyya cimaa ijaaruu saba cimaa ijaaruu hin danda'ama jennee tamannaa jechuudha. Isa giddu galeessaa qabannu kan jenne waa'ee mirga sabaas kan garees kan nama dhuunfaa isaa eegnu inni. Akka namaatti immoo iddoo barbaadde jiraachuun bilisummaa yaadaa qabaachuun lafa kanarra jiraachuun yaaduun bilisaan yaaduun hojjetanii argachuun mirga keeti. Mirga nama dhuunfatee jecha lamaanuu kabajamuu danda'utu irra jiraataadha. Mirgi kun baalaansiidhaan kabajamaan turre. Namni qeensi kifamaati kan ture. Namni sababa yaada isaatiin biyyaa baati kan ture. Namni sababa yaada kanaatiin garafamaati kan ture. Reebbamaati kan ture. Lubbuu isaa dhabaati kan ture. Sirrii mitiidha. Biyyoota biraati irraa fudhannee miti haala qabatamaa keenyatiin irraa kaanee haalli qabatamaa biyya keenya haalli qabatamaa siyaasa biyya keenya maal inni kan jedhu kanarraa kaanee ilaaluu danda'u ture jiraata. Kan uumamneef badhaadhina uumuu kan barbaanneef badhaadhina fiduudhaaf badhaadhina fiduudhaaf immoo finxaaleeyyii dadhabsiisuun hin barbaachisaa. Kun deeggarsa guddaa uummata keessaan qabu waanuma feesbuukii deemaa jiru kanaan qofa kan madaaloo ta'e sirriin ta'u godina fi aanaa sirriitti hin beektu waan ta'eef uummata Oromoos baay'ee kan isinirraa fagaatee miti hin beektu gandatti gadi bu'aa sirriitti olaaltan badhaadhina jedha guutumatti osoo hin qabsiisin jecha. Kana waan ta'eef dhimmoota kana ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Dargaggoota irratti fe'uudhaaf deemsi dheeraan deemamee jira. Isa deebisnee ijaaruudhaafis hojiin hin tuffatamne hojjetamee jira. Garuu bal'ina isaa wajjin hin ilaalamu wanni hafuu jira. Jabaannee hojjenna taanaan leenjii kana kennuun maal kennuun kilaaritii uumuu akkasumas immoo namni konfidensii akka qabatu sirriitti honnoo godhu odeeffannoo guutuu isaa akka argatu gochuu amma ammaatti deemsi deemni hundi injifannoo agarsiisa malee duubatti deebi'uun agarsiisu jechuudha. Hojiin ijaarsaaf siyaasaa paartii keenya afaan ol qabsiisnee hojjenne baay'ee xiqqaadha. Baay'ee xiqqaadha. Paartiin keenya immoo hojii ijaarsaaf siyaasa qofa hin qabu. Hojiiwwan misoomaa, hojiiwwan bulchiinsa gaarii hedduu, komiiwwan uummataa hedduu of harkaa qabaa. Paartii biyya bulchaa jirudha. Akka paartii biyya bulchaa jirutti immoo fedhii faayidaa uummataa milkeessuudhaaf xiyyeeffannoodhaan hojjechuu qaba. Paartiin kun ba'aa kana lamaan ba'aa akka paartii haaraattis lafa qabachuu, ba'aawwan immoo akka mootummaatti ergama qabu milkeessuu itti kenname qabatee deemaati kan ture injifannoowwan hedduus fidee jira. Jijjiirama kana keessatti qormaata hedduu keessa ture. Waraanameeraa, ajjeefameeraa, paartiin kun gubachaa waraanamaa ture. Aarsaa hedduu kaffaleera jechaadha. Aarsaa kana keessatti paartii ijaaramaa dhufedha. Riifoormii kana milkeessuudhaaf aarsaa kaffalaa dhufe yeroo hunda appreciated ta'uu qaba. Yeroo hunda at the back of your mind waan yaadachuu qabdu yeroo hunda. Yookaan bakka jirtus siif hin galu, bakka ga'uudhaaf deemtus siif hin galu. Too hin dogoggortu. Tokko tokko waa'uma rakkoo fi kufaatii paartii kanaa walitti maa oola lama sadi ta'e badhaadhinni gaaffilee siyaasaa dinagdee hawaasummaa biyya kana keessatti jiraniif furmaata qabatee paartii dhiyaatedha. Badhaadhinni gaaffilee siyaasaa dinagdee hawaasummaa seenaa keessatti biyya kana keessatti turaniif furmaata qabatee paartii dhiyaatedha.
paartii akkanumaan kaayyoo ganamaa jedhee hundeeffamee miti. Paartii illuuzhinii keessa jiru miti. Paartii haala biyya keenyaa, haala gaafa Afrikaa, haala addunyaa sirriitti xiinxalee isaaf immoo furmaata dhimmoota ta'uu danda'an tokko lama sadi jedhee lakkaa'ee kaa'e. Kan kaa'e sanas maxxansee uummatatti kan kennedha paartiin keenya, paartiin badhaadhinaa. Inni lammaffaan paartiin keenya, paartiin badhaadhinaa paartii yeroo jalqabaatiif sabaaf sablammii hundi keessatti bakka bu'ummaa qabaatedha. Sadaffaan paartiin keenya hooggansaaf miseensa bal'aa kan qabudha. Amma keenya hooggansaaf miseensa bal'aa paartiin qabu hin jiru biyya kana keessa. Arfaffaa paartiin keenya ilaalcha ammayyaa irratti kan ijaaramedha. Ilaalcha ammayyaa jechuun maaliin? Ilaalcha ammayyaa modernitiin addunyaarra jiru ilaalchota sadi irratti kan hundeeffamedha. Tokkoffaan bilisummaadha. Ilaalcha ammayyaadhaaf dhimmi inni tokko bu'uurri bilisummaadha. Namni bilisummaadhaan yaadu, bilisummaadhaan hojjechuu, bilisummaadhaan qabeenya horachuu, bilisummaadhaan faayidaa fedhii uummataa milkaneessuu, bilisummaadhaan jiraachuu, bilisummaa waa hundaan bilisummaa paartiin keenya tokko kanarratti bu'uureffame. Ilaalcha ammayyaa inni lammaffaa walqixxummaadha. Walqixxummaa amantaa, walqixxummaa sabaa, walqixxummaa saalaa, walqixxummaa waa hundaa mirkaneessuu. Inni sadaffaa obbolummaadha. Obbolummaadha. Maaliif dhalli namaa kophaa isaan uumamne? Sabnis amantaanis kophaan uumamne. Saba baay'ee jira, amantaa baay'ee jira, eenyummaa baay'ee jira, fedhii baay'ee jira addunyaa kanarra. Kana imbirees godhee, kana walitti fidee, kana fudhatee kan deemudha hawaasni ammayyaan. Tokko akka diinaatti, tokko akka firaatti, tokko akka maalitti kan fudhatu oduu hin taane obbolummaa cimaa irratti paartii amanuudha paartiin keenya. So badhaadhinni kanatti amanu. Paartiin kana sadan wal qixatti amanu hin jiru. Maqaa Itoophiyaatiin kakataa kan akka isaa fiinxaaleeyyiin hin jiru. Ilaalchota biyya kana keessatti duubattafaa ta'anii siyaasa biyya kanaa maraamartoo keessa jiraachisan dhaaba cabsee bahedha dhaabni keenya. So ilaalcha ammayyaa sadan kanarratti beezik pirinsipilii godhee qabatee dhaaba ijaarramedha. Kanatu adda isa godha. Paartiin keenya ijaarsa biyyaa fi ijaarsa neeshin biildingii fi irratti wantoota jalqabbiirra turan ijaarsa biyya kanaa jalqabbiirra jiru xumuruudhaaf furmaata kiriirtee paartii lafa kaa'edha paartiin keenya. So ijaarsi biyya kanaa biyyi Itoophiyaan sabaaf sablammii hunda akka fakkaattu. Eenyummaan sabummaa biyya kanaa saba hunda akka fakkaatu. Waan qabdu kana akka fakkaachuu danda'u. Federaalizimiin furmaata akka ta'e. Mirga ofiin of bulchuu lafa akka qabachuu qabu. Fakkeessuudhaaf oduu hin taane hundumtuu walqixa gahee akka qabaatu. Akka jirutti akka amma ga'u sana bakka bu'ummaa akka qabaatu. Amma ga'u sana iddoo akka qabaatu. Biyya sabaaf sablammii hunda fakkaattu reaalaayiz goonaa jedhee komitir ta'ee dhaabatti galee. Biyyi Itoophiyaa jennu kun ganaa biyya karaarra jirudha. Ganaa eenyummaan Itoophiyaawummaa ganaa ijaarameen xumuramne. Eenyummaan Itoophiyaawummaa kun immoo eenyummaa sabummaa sabaaf sablammoota hunda akka ta'utti dhaaba ijaaruudhaaf maxxirfatee itti galee hojjetaa jirudha dhaabni keenya. Maqaa Itoophiyaatiin kakataa eenyummaa dhuunfaasaa, amantaa dhuunfaasaa namarratti fe'uu barbaada. Maqaa saba isaatiin kakachaa saba isaa qofa namarratti fe'uu barbaada. Kana hunda cabsee furmaata kiriir ta'e paartiin lafa kaayoo jiraate paartii badhaadhinaati. Itoophiyaan Islaamas, Kiristaanas, Waaqeffataas, Protestaantis amantaa hunda akka fakkaattu, nama amantaa hin qabnes akka fakkaattu. Paartiin keenya immoo paartii abdii qofa namatti himaa jiru miti. Paartii hojii qabatamaa hojjetedha waggaa gabaabduu kana keessatti. Karoora gurguddaa qopheeffanne qabna. Qonna irratti wantoota hojjetamaa jiran, magaalaa irratti wantoota hojjetamaa jiran, seektaroota hawaasummaa keessatti wantoota hojjetamaa jiran kumaatama itti himuu dandeenya uummata keenyatti. Keessattuu caasaa amma aanaa irratti, godina irratti, magaalaa irratti dhiitee jiru kana gandatti gadi buusaa deemuu qaba. Maaliif uummanni keenya yeroo hin qabu? Misooma isa barbaachisa. Jiruuf jireenya isaa jijjiiramuu qaba. Hoggansa hojjetaa mootummaa jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiru at all level uumaa deemuun priority ta'uu tura jiraata jechuudha. Kanaaf istaandaardoota hoggansi gandaa tokkotti kaawwamu, istaandaardoota siivil sarvaantiin gandarra jiru tokkotti fankishin godhu kan dabalamuu qabus public servicein qoratee dabalaa karaa qabsiisaa deemuu danda'u tura jiraata jechuudha. Hogganaan seektaraa, hogganaan aanaa, hogganaan godinaa meeqatu siivil sarvaantii fankishinaal godhee hogganaa jiraa kan jedhu sun qixaan laallamuu qaba.
Kanaaf siivil sarvaantii tuullee jiru kana tokkoffaa gandatti jala gadi buusaa deemna. Amma buusnutti garuu iddoo jirutti karaatti galchuun nurraa eegama. Nuti hoogganaan jirra. Hoogganuu qabna. Keessattuu barana shiiftii guddaa tokko fiduu kan qabnu achirratti. Hidha laga Abbayyaa afaan ol qabatee wanti tokko akka sin sirriitti hubattan nan barbaadu siyaasa addunyaa dhimmoonni raasan dhimma bishaan afaan ol qabatudha. Amma dhimmi hidha laga haaromsaa diina keessattuu diina uummata keenya jijjiiree jira. Diina biyya kanaa jijjiiree jira. Power relationii gaafa Afrikaa irratti jijjiiree jira. Gaafa projektiin kun xumuramu GDP Itoophiyaa irratti biiliyoona 6-7 dabala. Plus diplomatically positionii biyya kanaa jijjiiree jira. Hidha laga haaromsaa hin xumurama. Bara kana akkaataa qabameen hin deemama. Waggaa 2-3 dhufu keessatti xumurree hin eebbisa. Bishaan irratti waan qabnu hunda dhangalaasnee hojjechuu qabna. Haaroo Harammayaa mitaan nama buqqise. Haaroo Harammayaa namni haaricha namni buqqiseetu warra isa buqqise sana buqqisee amma itti deebi'ee nama iddootti. Abiyaataa cinqamaa turree haaroo Zuwaa irraa amma bishaan galaa jira. Bishaan irratti sirriitti konshaas taanee kara fuulduraatti dokumentoota tokko qopheessinaa ambaasaadar Shifarraan faanis jiru bishaan nuu galee bishaan hoogganuu qaba. Waliigaltee biyyoolessaa jedhu kanarratti akkan dogoggorreen biyya problem free humnaa jettanii yoo yaaddu ta'e dogoggortanii jirtu. Nuyi ilaalchonni sabaaf sablammii ummatoota Itoophiyaa fayyadu ilaalchi nuyi qabanne kun olaantummaa isaa argatee ilaalchota faallaa isaa deeman kanarratti qabsaa fedhii faayidaa uummata keenyaa milkeessaa akka deemu gochuudha gaheen keenya. Koovidii faan ol qabatee koovidiin chaalenjii guddaa addunyaa kanaati. Amma addunyaan kan exercise gochaa jiru waliin jiraachuu baraa jira. Akkamitti waliin jiraanna? So nuyi wise ta'e decisioning godhama. Hin cufnu hunda karaa biyya jijjiiruun deemnaa jennee itti fayyadamne irraa karaa gaariirra jirraa amma babal'achaa jira uummata barsiisuu ijaarama ollaa goone sana cimsuu uummanni akka fayyadamu gochuu uummanni rakkoo kana keessa akka bahu gochuu irratti hundi keenya cimnee hojjechuu qabna. Galma badhaadhinaa irraa akka inni duubatti nu harkisne of eeggannoodhaan cimnee uummata barsiisuu uummanni akka of eeggannoo isaa cimsu akka ofirraa ittisu gochuu irratti jabaannee hojjechuun nurra jiraata jechaadha. Xumura irratti leenjiin amma fudhattan kun waan afuriin leenjii ta'a ammaan booda jechaadha. Amma leenjiin kun leenjii ta'uu kan danda'u waan afuroo guuttate qofadha. Tokkoffaa fi inni duraa leenjii kanaan hubannoo fi beekumsa argattan miseensota hooggansa jaalleewwan biraan geessanii ilaalcha kana yoo jaalleewwan keessanitti gurgurachuu dandeessan qofadha. Tokko kanaan fira gartee kana humna utubee deemu yoo baay'ifattan qofadha. So magaalaa keessan keessatti, aanaa keessan keessatti, godina keessan keessatti, seektara keessan keessatti ilaalcha kana utubee ilaalcha kana faana fuulduratti harkaafachuu humna danda'u hammam horattaniitu murteessaa jechaadha. Tokkoffaan kana. Malee si biratti hafe akkuma ibsaa gaanii keessa sana ta'a jechaadha. Faayidaa tokko qabu. Lammaffaa humnoota faallaa keenya ta'an faana ilaalchi kun dhaqee konfiroontoo godheedha. Warra faallaa keenya bira dhaqee chaalenji godhee injifatee yoo ba'e qofadha. Ilaalchichi sirriitti si galuusaa sirriitti si biratti iddoo qabaachuusaa kan beekamu jechaadha. So amma akka kanaan dura namootuma harka walii ittisiniidhaan namootuma waltajjii guyyaa guyyaadhaan dhufan sana fiduu oduun taane namoota chaalenji nu godhan namoota faallaa keenya ta'an namoota kana fudhanne faana dhiyeessinee konfiroontii goonee konviinsi gochuu qabna jechaadha. So warra faallaa keenya ta'an hagam konviinsi goonaadha kanaan. Hagam ilaalchi kun isaan biratti dhiyaatee isaan chaalenji godhee ilaalcha ta'ee bahaatu murteessaa jechaadha. Kana yoo godhe qofadha leenjichi leenjii ta'uu kan danda'u. Sadaffaa leenjichi leenjii ta'uu kan danda'u hojii qabatamaa hojjechaa jiru yoo milkeessedha. Tajaajila hawaasa keenyaa yoo fooyyesse. Projektii caalmatti yoo xumursiise. Hojii tajaajila lammummaa yoo caalmatti lafa qabsiise. Galii hin daballa jenne sana yoo dabalchiise. Nageenya waaraa yoo tasgabbii barbaannu sana yoo lafa qabsiise. Sabaaf sablammii fi uummanni keenya akkuma duudhaa sirna gadaa takka inni caalmatti waliin jiraachisu obbolummaa lafa yoo qabsiise. Ilaalchota ammayyaa walqixxummaa bilisummaa obbolummaa yoo lafa qabsiise. Namni seera ala ta'u immoo jiraate seeraatti dhiyaate akka adabamu yoo goone hojii qabatamaa lafarratti yoo hojjenne qofadha. Isaan teestirtaa jechaadha.
So ilaalcha sirrii ilaalcha nu tarkaanfachiisu yoo ta'e hojii qabatamaatti jijjiiramuu qaba jecha. Yoo dhuguma nama baay'ee of cinaa hiriirsine hojii qabatamaadhaan ifuu qaba jecha. Arfaffaan continuously qoratamaa hanqinni isaa guutamaa yoo deemedha. Hanqinni ilaalchichaas, hanqinni yaadichaas, hanqinni hooggansichaas, hanqinni miseensichaas hundumtuu yeroo yeroodhaan ergama kana keessatti qoratamaa, hojii qabatamaa keessatti qoratamaa, hanqina jiru immoo itti guutaa fi yoo deemne qofadha. Sana yoo goone qofadha. So isa kana continuously gamaagama, continuously hanqina guutuu, continuously sirreessuu, wantoota hudhaa guddaa ta'an amma tajaajila irratti, amala keenya irratti, hattummaa irratti, efficiency irratti rakkoolee guduunfaa gurguddaa uummata keenya sakaalaa jiran kana yoo isa hiikuu ittiin yoo dandeenye qofadha jechaadha. Kan leenjiin kun leenjiidhaa jechuu kan dandeenyu. Bu'aa barbaadamus fideeraa jechuu kan dandeenyu jechaadha. Nu biratti tafataana faayidaa tokko qabu. Uummanni dhaabbadhaa mootummaa ta'an jedhu sana practically demonstrate gochuu. Dhaabbadhaa jijjiirama fiduu dandeessu sin cinaa jirra kan jedhu sana gocha qabatamaadhaan calaqqisiisuu yoo dandeenye qofadha jechaadha. Karaa kanaan hubatamee yoo deemame badhaadhinni injifannoo keessa jira. Injifannoo caalmaa galmeessaa uummata keenya siyaasa Itoophiyaa maraamartoodhaaf waggaa 100 ol jiraate kana sadarkaa olaanaatti ceesisee jiruuf jireenya uummata keenya sadarkaa barbaadamutti injijjiiraa. Isa immoo kan jijjiirtan isin immoo isa jijjiiruudhaaf humnas dandeettis ga'umsas qabdu. Kanaaf jabaattanii kallattii maraan akka cimtanii fuulduratti tarkaanfattan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Barri haaraa kunis kan gammachuu, kan dhiifamaa, kan badhaadhinaa, kan tokkummaa caalmatti immoo biyya keenya gahee hooggansummaa keenya caalmatti kan itti baanu akka nuuf ta'uun isin hawwaa.